Yooyaa shamarra fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota chaanala Tsiggeen kan jedhamu jalatti argamtan jirtu ani jira obboleettiin keessan galata rabbii anaaf haa jiraatu isiniin jedha. Akkam jirtanii fayyaa keessan nagaa miti nagaa kooti obboleettiin keessan galata rabbii. Egaa kabajamtoota hordoftoota koo guyyaa har'aa waan tokko qabadeetanii dhufee wanti ani qabadee dhufes akkuma mata duree irratti argitanii wantoota baay'ee of keessaa qaba jechuudha. Wanti guyyaa har'aa ani qabadee dhufee akkasuma wanti isin bohaarsurree hin jira. Akkasuma immoo egaa rakkina biyya keenya keessatti uumameen akkasuma biyya Wallagga keessatti namoota aga sanaa lubbuun isaanii darbee sababa sanarraan kan ka'e immoo namoota baay'ee abbootiin isaanii haadholiin isaanii warra biyya ambaa keessatti argaman kan jalaa ajjeesanii baay'ee gadda cimaa keessaa yookiin immoo lubbuu isaaniitiif illee sodaachisaa keessa kan jiru ni jiran jechuudha. Akkasuma obboleettii keenya biyya Dubaay keessatti baay'ee abbaa isii jalaa ajjeesanii lubbuu isiitiif illee baay'ee sodaachisaa ta'ee kan jirudha akka dhageenyetti jechuudha. Akkasuma obboleettiin keenya kuni guyyaa kana miti yookiin abbaa isii jalaa ajjeesu kana qofa osoo hin taane kana durarree qabeenya isii jalaa barbadeessanii baay'ee gadda guddaa keessa kan turtedha obboleettiin keenya kuni. Obboleettii keenya kana baay'ee miidhamsi yookiin immoo baay'ee itti baay'atee jira jechuudha. Kanaaf lubbuu isii rabbii isii haa eegu, abbaa isii rabbii warra jannataa isii haa taasisuun jedha. Kanatti aansee immoo waan baay'eetu adeemaa jira biyya Saawud Arabiyaa keessatti illee obboleettiin keenya tokko lubbuu koona baraaraa kan jettu iyyataa akka jirtu odeeffannoon nu qaqqabee jira jechuudha. Isillee egaa maalirra akkasiin geessee wanti nuti quba qabnu tokko illee hin jiru. Egaa rabbiin isillee bakka isii jirtutti rabbii isii haa eegu, lubbuu isii rabbiin isii haa baasu jenna. Egaa kan keenya kuni baay'ee nama sodaachisa jechuudha. Biyya ormaa keessatti haara galfii hin qabnu, biyya keenya keessatti haara galfii hin qabnu waan baay'ee nama gaddisiisudha jechuudha. Akkasuma wantoota baay'ee na ajaa'ibsiisanii fi wantoota baay'ee immoo keessa kootti na gaddisiisan hedduu qabadee dhufee jira waan ta'eef mee viidiyoo kana laallee walitti haa deebinu. مسجد اليوم ديو مسجد عارفه قرآن أقرأ ديو قرآن كم قرآن ربي هون قرآن ربي تيزا خلاص انت خلينا نمشي نجنة إذن نور كمان ديو إذن إذن نور كاي هاي مالك جلي أتي دينك بوس مكان نبي والله إمبو Egaa kabajamtoota hordoftoota koo akkuma viidiyoo kana waliin hordofnetti jechuudha. Obboleettiin keenya kuni karaarra deemaa osoo isiin jirtu itti dhufanii obboleettii keenya obboleettii musliimaati jechuudha. Eessa deemaa jirta jedhanii dargaggoonni nama 5 moo waan akkasii kan ta'anii itti dhufanii jechuudha. Sana dura mucaa kana sodaachisanii jiranii karaa kanarra hin deemin jedhanii jechuudha. Isin eessa deemaa jirtennaan quraana qara'uu deemaa jira. Quraana maaliif? Quraana rabbii jetteeni. Sanaan booda gaafa isaan ishee qabachuudhaaf itti dhufan akkam akka isiin goote walumaan ilaalla. Egaa kabajamtoota hordoftoota koo akkuma argitan jechuudha. Obboleettiin keenya kuni akkamittiin akka jara kana ofirraa ishee dhoowwite haala ajaa'ibsiifaadha jechuudha. Hedduu dinqisiifadheeni. Wanti kun diraamaadhaaf illee yoo ta'e jechuudha hedduu na bohaarsite hedduu dinqisiifadheen jechuudha. Waan baay'ee na gammachiiste jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Akkasuma kanatti aansee immoo dubartoota biyya Arabaa jechuun sirrii natti hin fakkaatu. Biyya Arabaa carraaqanii ofiifi maatii isaanii jijjiiruudhaaf dhaqan malee maqaan isaanii kabajamtoota dubartoota Oromooti. Dayyuutummaa fi ilaalcha gadaanaa dubartoota keenya kanneen biyya Arabaa jiraniif qabdu kana keessa baay'ee obboleesso. Dubartoota Awurooppaa nama jiru dhageesse shamarran biyya Ameerikaa jechuunoo takkaa gurrarratti baate gonkumaa hin jiru. Duuba ijoollee teenya kabajamtuu biyya Arabaa dhayite maaliif Oromummaa isaanii irraa mulqitanii maqaa biyya Arabaa moggaaftaniif? Namni hundi kaayyoo biyyarraa bahuuf qaba. Garuu carraan bakka fedhe nama buusa. Dhugaa dubbachuuf hordoftoota koo egaa akkuma obboleessi keenya jedhe obboleettiiwwan keenya shamara biyya Arabaa jechuun isaaniif hin malu. Biyya Arabaa deemuun isaanii abbaa isaaniif haadha isaanii jireenya isaanii isaaniif jijjiiruudhaaf malee kan jedhu
waan nu jajjabeessu tokko nuuf dabarse jechuudha. Duuba ijoollee teenya kabajamtuu biyya Arabaa jirtu kan jedhamtu maqaa biyya Arabaa jedhamee moggaafamu fi hin qabu kan jedhu dhaamsa kana nuuf dabarsee jira jechuudha. Hedduu galatoomii siin jenna obboleessa keenya qaalii. Kanatti aansee ammallee waan tokko qabadheetiin dhufe jechuudha. Waan nama dinqisiisu akkuma suuraa isaa asirratti argaa jirtanii waan hedduu nama ajaa'ibu jechuudha. Gurbaan wayii suura saree uffattu ofirratti surree suura saree ofirraa qabdu uffatee kan deemu saroonni arganii akkam akka isaan ta'anii mee wal waan daawwanna. Oh my god. Waan hedduu nama dhibuudha jechuudha. Sarittiin surree gurbaan uffatee deemu ilaaluudhaan wal yaabbattee gubbaarra baatee ilaalaa turte jechuudha. Waan nama dinqisiisu waan hedduu na ajaa'ibe jechuudha. Kolfeen ture hedduun kolfee ture. Maali barri kuni kanan jiru baay'ee na ajaa'ibe jechuudha. Akkasuma guyyaa har'aa hooyyee sirbuu deemanii obboleewwan keenya jechuudha. Hooyyee mana kana haguuqaatu nu laachuu wal mari'atu safafataa dinaan jedhee dinaan duulaa qawwee qabu wanta ta'e kun koo mana musliimaati. Allahu Akbar. Mana gini jadi nagisani itu manta tak ijo kuni kau mana muslim itu memang kau dah nijarri kun puluhan ilalla. Sallallahu. Kuni kau mana muslimati? Allah Akbar. Mubariki fi nuti amado ni mata nakamaratu godukuni ente lakati takarrati akkam akka isaan ta'ani me walwaane dada waan nama ajaa'ib me video kana dada abba abdi jam abba abdi tinni kuni me mubarak musamma akkam akka inni ta'aa jiru intala kana laalee ajaa'iba jenna waan hedduu nama ajaa'ibu namni keenya hedduu nama dinqachuudha laala viidiyoo kana daawwadha waan hedduu nama ajaa'ibuudha jechuudha tokkoffaa namni kuni nama haadha manaa qabuudha nama ijoollee qabuudha waan akkana gochuun irraa eegama jedhee hin yaadu jechuudha akka kan gootetti kanaaf iyyuu waan namarraa hin eegamne jechuudha tokkoffaa yeroo kanatti nuti lammiin kan keenya lafarraa dhumaa jira lafarraa xaragamaa jira isaaniif sagalee ta'uudha moo dammoo haadha manaa osoo qabu osoo haati manaa mana jirtu meeq waan akkanaa gochuun isaa maal jechuudha مي مال مجد أمر ربي دي والله أنا سوف وراك ودينك ويا تكونين كتير رابط ويا تكونين كتير رابط وقع ربي باي وانا ما انتني جرورة جتورا وانا ما جبسي سورا أبا نبدي اللي تولكا هذا مناهن أو يوزني مبارك مكسمة نما علمو كابو نما هذا مناهن كابو nama isa bira jirtudha gaafa dhaqee intallitti kana arge footoo isa kana dudda duuba footoo kaawwate yoo akkana godhatu maal fakkaata maaltu namatti dhaga'ama
safuu nama keenya wallahi safuu rabbiin isaanitti araarama. Fi eenyu jedhama inni mataa nakka maraatuuf godhu kuni intala takka irratti akkam akka isaan ta'anii mee wal waan ilaala waan nama ajaa'iba. Mee viidiyoo kana ilaalaadha. Abbaa Abdii jedhama. Abbaa Abdiitiin kuni mee Mubaarak Musammaa immoo akkam akka inni ta'aa jiru intala kana ilaalee ajaa'iba jenna. Waan hedduu nama ajaa'ibu. Namni keenya hedduu nama dinqachuudha. Laala viidiyoo kana. Viidiyoo kana daawwadhaa. Waan hedduu nama ajaa'ibuudha jechuudha. Tokkoffaa namni kuni nama haadha manaa qabuudha, nama ijoollee qabuudha. Waan akkanaa gochuun irraa eegama jedhee hin yaadu jechuudha akka kan gootetti. Kanaaf iyyuu waan namarraa hin eegamne jechuudha. Tokkoffaa yeroo kanatti nuti lammiin kan keenya lafarraa dhumaa jira, lafarraa xaragamaa jira. Isaaniif sagalee ta'uudha moo yommuu haadha manaa osoo qabu, osoo haati manaa mana jirtu mee waan akkanaa gochuun isaa maal jechuudha? Mee maaluma jedhama dhala rabbiiti. Wallahi ana sababa waraa qottee guyyaa tokko niin gatee biraa bada. Guyyaa tokko niin gatee biraa bada dhugaa rabbi. Baay'ee waan nama intini jedhudha jechuudha, waan nama jibbisiisudha. Abbaan Abdiillee tole ka haadha manaa hin qabu yoo jenne Mubaarak Musammaa nama ilmoo qabu, nama haadha manaa qabu, nama isa bira jirtudha. Gaafa dhaqee intalittii kana arge footoo isa kana dugda duuba footoo kaawwatee yoo akkana godhatu maal fakkaata? Maaltu namatti dhaga'ama? Safuu nama keenya wallahi safuu rabbiin isaanitti araarama.